Cucurella, Estevao! Blue Paradise! Maresca romping up the touchline to engage in a brilliant bridge moment. 95 minutes and Chelsea have nicked it. What a fabulous football match. What a fabulous climax. And Estevao crowned it. There is a party on the King's Road tonight, Rebecca. Boy, will they relish this one. The champions are no longer the leaders. Fi Sanbata Pirimeer Liigii Ingilaand kanaan Liids Yuunaayitedii fi Tootenaam morkii taasisaniin, Tootenaam goolii Maasteelii fi akkasumas immoo Muhammad Quddus galchaniin 2-1n tapha kana kan injifate. Maanchister Yuunaayitid goolii 2-0n Sandarlaand, Arsenaal 2-0n West Ham Yuunaayitid yoo injifatu, Cheelsiin 2-1n Liverpool kan injifate. Staanfoord Biriijitti Cheelsiin goolii 2-1n Liverpool kan injifate. Tapha kanaan leenjisaan Cheelsii Enzo Maareskaan gammachuudhaan meetira dheeraa fiiguudhaan burraaqan. Kanaan Cheelsiin deeqaa xumuraatti goolii galcheen Liverpool kan injifate. Tapha hawwataa ilaaluudhaaf mijataa ture, akkasumas immoo kilaboonni lachanuu dabaree dabareedhaan goolii walirratti galchuudhaaf yaalaa turan. Kun tapha cimaa torbee kanaatti kan ture. Morkiin taasifames tapha cimaa ta'uusaa kan itti mul'atedha. Keessattuu deeqaa 80 booda kilaboonni lachanuu wal injifachuudhaaf morkiin taasisan hawwataadha kan ture. Liverpool jalqabbii ba'isaan taphicha eegaleeti kan ture, ta'us goolii galchuudhaan dursa kan qabate Cheelsiidha. Daqiiqaa 14ffaarratti Moises Kaayiseedoo goolii hawwattuu yaardii 20 yookiin ammoo meetira 18 irraa goolii galcheen Cheelsii dursa qabachiiseeti kan ture. Gooliin kun dogoggora taphattoota sarara ittisaa kan Liverpooliif akkasumas ammoo sarara gidduu kilabichaatti kan ture. Jalqaba irratti sarara gidduu irratti taphattoonni taphachaa turan kan Liverpool sadan, Alexis Mac Allister, Ryan Gravenberg fi Dominic Soboslai, taphattoonni Cheelsii Maalo Gustoo fi Moises Kaayiseedoon kubbaa waliif daddabarsan akka kennan kan isaan eeyyamanii, Kaayiseedoon iddoo banaa guddaa akka argatus kan isaan taasisanii. Maakaalister kubbaa buufachuudhaaf yaalus hin milkoofne. Dogoggorri lammaffaa immoo kan taphattoota sarara ittisaa Liverpool Virgil van Dijk fi Ibrahima Konaateedha kan ture. Moises Kaayiseedoon iddoo banaa argate kubbaa gangalchaa gara goolii Liverpoolitti akka deemu taphattoonni kunneen kan isaan eeyyamanii fi taphataa kanarraa kubbaa buufachuu caala isaanis gara goolii isaaniitti deemaati kan isaan turan Van Dijkii fi Ibrahima Konaateen. Kun ammoo Kaayiseedoon bilisaan fageenya irraa kubbaa dhiituudhaan goolii akka galchuu kan isa gargaare. Lammiin Koolombiyaa kun yeroos akkasumas ammoo iddoo haala gaariin argate kana sirnaan kan itti fayyadame. Kaayiseedoon bara kana goolii sadaffaa Cheelsiidhaaf Pirimeer Liigii Ingilaandiin kan galche. Boqonnaa deebii deeqaa 63ffaatti Gaakpoo Liverpooliif goolii galchuudhaan kan walqixxeessee. Taphichaan boqonnaa dura sarara gidduu, boqonnaa deebii ammoo sarara ittisaa qarqara mirgaarra taphachaa kan ture Doominik Soboslaay kubbaa inni qarqara mirgaarraa sarara peenaaltii keessatti dhiite, Aleksaandar Arnold kubbaa kana erga dhaabee booda Gaakpoon gara goolitti kan jijjiire. Gooliin kun ammoo taphattoota Liverpoolitti kaka'umsa kan isheen uumte. Gama Cheelsii Alejandro Gaarnaachoo fi akkasumas ammoo Enzo Fernandez yaaliin taasisan sibiila goolii tokko kan jalaa deebise. Gama Liverpool Florian Wirtz akkasumas Curtis Jones fi Hugo Ekitike erga jijjiiramanii seenanii booda dhiibbaa uumanii taphachaatti kan turani. Kan Chelsea Estevao fi Jamie Gittens daqiiqaan 15 yeroo 4 daqiiqaa 75ffaa irratti jijjiiramanii erga seenanii booda taphattoota garaagarummaa uumanii, taphichi xumuramuudhaaf daqiiqaan 10 yeroo 4 kilaboonni lachanuu wal injifachuudhaaf morkachaatti kan turani. Enzo Maareskaan leenjisaan Cheelsii taphicha hubachuudhaan jijjiirraan taphattoota raawwatan qabxii 3 kan isaaniif argamsiise. Sa'aatiin idilee xumuramee daqiiqaa qisaasee 7tu kennamee, daqiiqaa 95ffaa irratti Esteevaawo kubbaa Maarko Kukureeyyaa mijeesseef galchuudhaan Cheelsiin 2-1n tapha kana kan injifate. Gooliin kun yeroo galtu gammachuun taphattoota Cheelsii, miseensota, leenjistootaa fi deeggartoota kilabichaa bira ture olaanaadha kan ture. Keessattuu leenjisaan Cheelsii Enzo Maareskaan akka atileetii meetira 100 fiiguu saffisa olaanaan fiiguudhaan taphattoota waliin gammachuu isaanii kan isaan ibsatanii, gammachuudhaan gara taphattoota isaaniitti burraaqaatti kan isaan turan fiiguudhaan, sababa kanaan kaardii akeekkachiisaa lamaan dirreedha kan isaan akka ba'an taasifame. Jalqabaa boqonnaa dura murtee abbaa murtee taphichaa mormuudhaan kaardii akeekkachiisaa argataniiti kan turan. Boqonnaa deebi'amuu taphichi xumuramuudhaaf daqiiqaa 2 yoo hafu goolii Esteevaaw yeroo galchu gammachuu mul'isaniin kaardii akeekkachiisaa lammaffaa kan isaaniif kenname. Taphni ittaanu sababa adabbiitiin Cheelsii akka hin dursinis beekameera. Sababni kaardii akeekkachiisaa lammaffaa argataniif ammoo iddoo isaaniif eeyyamamaa hin taane gadhiisuu isaaniitiin taphattoota waliin gammachuu isaanii kan isaan ibsatanii, sababa kanaan kaardii akeekkachiisaa lammaffaa Enzo Maareskaan kan isaan argatanii. Lammiin Biraazil Estevao taphataa jijjiiramee seenuudhaan garaagarummaa guddaa uumeedha. Daqiiqaa 75ffaatti jijjiiramee erga seenee booda sochii gaarii dirree keessatti kan mul'ise taphataa Liverpool jijjiiramee gara dirree seene, boqonnaa deebii Andy Robertson salphumatti gowwomsee bira darbuudhaan taphattootaaf kubbaa mijeessuu, ofii ammoo kubbaa gara goolitti yaalaatti kan ture Esteevaawunii xumuratti goolii injifannoo Cheelsiidhaaf kan galche. Umurii 18 irratti kan argamu Esteevaawun kubbaa miilaan kennaa addaa akka qabus jijjiirame yeroo seenu mul'isaati kan jiru. Liverpool waggaa lamaa fi walakkaa booda taphoota sadii walitti aansee kan mo'atame. Torbee tokko keessatti taphoota sadii walitti aansee dorgommii hundaanuu Liverpool kan mo'atame, lama Pirimeer Liigii Ingilaandiin Kiristaal Paalaasii fi Cheelsiidhaan, tokko immoo Chaampiyeens Liigii Awurooppaatiin Gaalataa Saraayin kan mo'ame. Liverpool bara kanarra deddeebiin daqiiqaa xumuraatti kilaboota irratti goolii galchuudhaan injifachaati kan ture. Amma garuu daqiiqaa xumuraatti goolii irratti galeen mo'atamaati kan jiru. Sanbata darbee daqiiqaa 95ffaa irratti tapha Kiristaal Paalaasiin ammoo 97ffaa irratti goolii irratti galeen kan inni mo'atame. Pirimeer Liigii Ingilaandiin goolii taphasaa jalqabaa kan taphate goolii eegaan kan Liverpool Joorji Mamardaashvili kubbaa goolii ta'uu danda'an taphattoota jalaa deebisaatti kan ture. Tapha kanaanis Florian Wirtz akkasumas immoo Mohamed Salah ga'umsa gadaanaadha kan mul'isanii. Florian Wirtz gara teessoo jijjiirraatti gadi bu'uudhaan boqonnaa deebii jijjiiramee seenus ga'umsa gadaanaadha kan mul'ise. Van Dijk taphichaan booda yaada kenneen wanti dirree keessatti ta'e baay'ee nama dhukkubsa jechuudhaan kan dubbate. Bara dorgommii kana irra deddeebiidhaan akka rakkanu kana duraas dubbadheen ture jechuudhaan kan dubbate Virgil van Dijk. Leenjisaan Liverpool Arne Slot ammoo kilaboota ciccimoo lamatu waliin taphatee akka Galatasaray carraa goolii argannee sirnaan fayyadamuu baachuun keenya gatii nu kaffalchiisa jechuudhaan leenjisichi kan isaan dubbatanii. Goolii injifannoo kan Chelsea kan galchee Marc Cucurella ammoo taphicha injifachuun nuuf malaa, boqonnaa deebii fooyyee turre, boqonnaa booda garuu rakkanneera, kana fooyyessuu qabna kan jedhe. Taphataa cimaa taphichaa jedhamuudhaan kan filatame Moises Caicedo, injifannoo kanatti taphattoonni kilabichaa namoonni hunduu gammadaniiru jechuudhaan kan dubbate. Tapha biraatiin Arsenaal goolii 2 fi 0dhaan West Ham United kan injifate, Declan Rice taphaan, Bukayo Saakaan peenaaltiidhaan goolii galchaniiru. Tapha kanaan Maartin Odegaard akkasumas ammoo Declan Rice miidhamanii dirreedhaa kan ba'anii. Maartin Odegaard akka miidhame kilabichi beeksiseera. Victor Gyökeres tapha kanaan goolii osoo hin galchin kan bahe. Bukayo Saakaan Pirimeer Liigii Ingilaandiin taphasaa 200ffaatiin goolii 100 irratti kan hirmaate, goolii 55 galchuudhaan 45 kan mijeessee, umurii xiqqaa 24 fi guyyoota 29n kana gochuudhaan taphataa Arsenaal lammaffaa kan ta'e. Tokkoffaan Faabrigaazii umurii 23 fi guyyoota 27 goolii 35 galchuudhaan 65 kan mijeessee. Maanchister Yuunaayitidis gara injifannootti kan deebi'e goolii 2 fi 0n Sandarlaand kan injifatee, Meesan Maawuntii fi Sheeshkoo goolii injifannoo galchanii. Tapha kanaan taphattoonni Maanchestar ga'umsa baheessa kan isaan mul'isanii. Goolii egaa kilabichaa ta'uudhaan taphasaa jalqabaa kan taphate Laamans taphasaa jalqabaattiin gooliin osoo irratti hin galiin dirreedhaa kan ba'e. Maanchestar Yuunaayitid qabxii 10n sadarkaa 10ffaa irratti kan argamu. Laaligaa Ispeeniin darbu kaleessa Baarseloonaan goolii 4 fi 1n Baarseloonaan Siiviyaadhaan kan mo'atame. Taphataan duraanii kan Baarseloonaa Aleksis Saancheez akkasumas Raamuraa fi Kaardoonaa Akoor Adams goolii injifannoo Siiviyaa afran galchaniiru. Siiviyaan guyyoota 3000 ol booda Baarseloonaa kan injifate. Baarseloonaan Chaampiyeens Liigii fi Laaliigaa Ispeeniin taphoota lama walitti aansee kan mo'atame. Sanbata Real Maadriid 3-1 Viyaariyaal kan injifate. Kaleessuma Atileetikoo Maadriid Seeltaa Vigoo waliin goolii tokko qixa kan xumure. Seereetiliitiin kaleessa Juventus fi Inter Milaan goolii malee yoo xumuran, Naapoliin goolii daqiiqaa 75ffaa irratti Rasmus Hoylaand taphataan Manchester United ergisaadhaan Naapoliif taphachaa jiru galcheen 2-1 Jeenowaa kan injifate. Sanbata Inter Milaan 4-1 Kirumuneense injifateera. Bundesliga Jarmaniin ammoo sanbata Baayern Muuniik goolii 4 fi 3-0dhaan Ayintiraak Firaankfurt kan injifate. Luis Diyaaz goolii lama, Haari Keen goolii tokko hafte taphattoota gal. Brentford dirree isaatti Manchester City simachuudhaan Manchester Cityin goolii 1-0dhaan tapha kana kan injifate. Villa Parkitti ammoo Aston Villaan Burnley goolii 2-1 Aston Villaan kan injifate. Dhiyaammassan daqiiqaa 25ffaa fi 65ffaa irratti walitti aansuudhaan goolii injifannoo lama Aston Villaadhaaf kan galchee. Aston Villaan taphoota lama walitti aansee injifachuu isaati. Burnley'dhaaf ammoo Ugochukwu goolii mo'atamuu jalaa hin baraarre kan galchee. Newcastle United St James Parkitti Nottingham Forest waliin taphachuudhaan 2-0 Nottingham Forest Newcastle United tapha kana kan injifate. Bruno Guimaraes daqiiqaa 58ffaa irratti taphaan, 84ffaa irratti ammoo Nick Woltemade peenaaltiidhaan goolii injifannoo kan Newcastle United galchaniiru. Nottingham Forest leenjisaa Ange Postecoglou jalatti injifannoo malee ammas imalaatti kan jiru. Wolvesii fi Brighton ammoo goolii tokko qixaan kaleessa kan isaan xumuranii. Daqiiqaa 20ffaa irratti Victor Pereira kaardii diimaa argataniiru. Leenjisaan kan Wolvesii murtee abbaa murtee taphichaa mormuu isaaniitiin kaardii diimaa leenjisaan kun kan isaan argatanii. Daqiiqaa 21ffaa irratti ammoo goolii eeggaan Brighton Verbruggen garee ofirratti goolii galcheen Wolves dursa kan qabachiise. Sana booda taphni dilee xumuramuudhaaf daqiiqaan 4 yaafu 86ffaa irratti Van Heeke addaan itti bu'uudhaan goolii galcheen Brightonii fi Wolves tokko qixa kan isaan xumuranii. Everton 2-1 Crystal Palace kan injifate. Kaleessa daqiiqaa 37ffaa irratti Daani'el Muniz goolii galchuudhaan Crystal Palace dursa qabachiisetti kan ture. Sana booda garuu boqonnaa deebii Everton goolii lama galchuudhaan kan injifate. Daqiiqaa 76ffaa irratti Ilimaan Injaaye peenaalitiidhaan, sana booda daqiiqaa qisaasee kenname 93ffaatti ammoo taphataan Manchester City ergisaadhaan Evertoniif taphachaa kan jiru Jack Grealish goolii galcheen Everton 2-1 tapha kana kan injifate. Crystal Palace imalli taphoota 19 osoo hin mo'atamiin imalaatii ture kaleessa tapha 20ffaatti Evertoniin kan jalaa dhaabbate. Manchester Cityin kaleessas injifannoodhaan kan itti fufee injifachuu isaatiin garaagarummaa Arsenal fi Liverpool waliin qabu dhiphiseera. Cityin gooliin osoo irratti hin galiin kaleessa dirree finaala Brentford 1-0 Manchester Cityin kan injifate. Daqiiqaa 9ffaa irratti Erling Braut Haaland goolii injifannoo kan Cityin galcheera. Haaland ga'umsa qaama isaa fayyadamuudhaan goolii kana kan galchee. Taphattoota sarara ittisaa Brentford waliin wal dhiibuudhaan goolii kana kan galchee. Bara kana Haaland walitti aansuudhaan Manchester Cityidhaaf goolii galchaate kan jiru. Premier League Ingilaandiin taphoota torbaan goolii saglaffaa Manchester Cityidhaaf kan galche, goolii kubbaa goolii galii tokkos mijeessera. Walii galaan bara dorgommii kana Champions League fi Premier League Ingilaandiin goolii 11 Manchester Cityidhaaf kan galche. Biyyaa fi akkasumas immoo biyya isaa Noorwee fi Manchester Cityidhaaf ammoo bara kana goolii 18 galcheera Erling Haaland. Erling Haaland erga Manchester Cityf taphachuu eegalee booda kilaboota Premier League Ingilaandii gadi bu'an dabalatee istaadiyomoota garaagaraa 23 keessatti taphateen istaadiyomoota 22 irratti goolii galcheera kilaboota irratti jechuudha. Hanga ammaa istaadiyeemii Liverpool Anfielditti qofa goolii osoo hin galchiin kan xumure Erling Haaland kaleessa yeroo jalqabaatiif istaadiyeemii Brentfordiitti goolii kan galche. Boqonnaa dura Siitiin gama hundaanuu caalmaa fudhateeti kan ture. Brentford boqonnaa dura Goolii osoo yaaliin dirreedha. Kan isaan ba'anii boqonnaa deebii garuu Brentford of fooyyessanii kan isaan deebi'anii carraa goolii argatanii turan osoo itti fayyadamiin kan hafanii. Igor Tiyaagoo Doonarumaa waliin walitti dhufe osoo hin galchiin kan hafe. Jaallijii Doonarumaa goolii gaan Maanchestar Siitiin kubbaa kana jalaa kan deebisee, yaaliiwwan biroos deebisuudhaan Maanchestar Siitiin injifannoodhaan akka itti fufu kan gargaare. Maanchestar Siitiin boqonnaa deebii tapha kanaan hedduu rakkateeti kan ture. Ga'umsa boqonnaa dura taphattoonni Maanchestar Siitii mul'isan irra deebi'uu hin dandeenya. Taphichaan Fiil Foden ga'umsa bayeessa kan mul'ise ta'us, garuu taphichaan carraa goolii argate itti fayyadamuu hin dandeenye. Kaleessa Siitiin qabxii 3 murteessaa Brentford irraa kan fudhate. Kilaboonni dirree Brentforditti injifachuudhaaf yeroo rakkatan argaati kan turre. Dirree isaa irratti kilaboota jajjaboo injifachaati kan ture. Torbee darbellee Manchester United 3-1 injifateeti kan ture. Tapha kaleessaattiin taphataan sarara gidduu Manchester City Roodiriin daqiiqaa 20ffaarratti sababa miidhamaatiin Nico Gonzaaleziin jijjiiramee kan ba'e. Roodiriin taphaan booda yaada kenneen, miidhamni koo cimaa yookiin ammoo yaaddeessaa akka hin taane hubadheera jechuudhaan kan dubbate. Sadarkaa kilaba keenyaatiin gammadeera kan jedhe Pep Gaardiolaan, taphoota hundarratti fooyyessaa jira jechuudhaan ga'umsa kilaba isaatti gammadaa akka ta'e Pep Gaardiolaan taphichaan booda kan dubbate. Pep Gaardiolaan Pirimeer Liigii Ingilaandiin taphoota muraasa, taphoota 250 injifachuun Sir Alex Ferguson, Arsene Wenger fi David Moyes ta'uudhaan leenjisaa afuraffaa kan ta'e Pep Gaardiolaanii. Gaardiolaan taphoota 349 durse keessaa 250 kan injifate. Ferguson taphoota 404, Wenger 423, Moyes ammoo 645 leenjisuudhaan taphoota 250 kan isaan injifatanii. Kanaaf Pep Gaardiolaan leenjistoota kanneen caala taphoota muraasaan injifannoo 250 galmeessuudhaan riikardii haaraa Pirimeer Liigii Ingilaandiin kaleessa kan galmeesse. Maanchister Siitiin qabxiisaa 13 gaachuudhaan sadarkaa shanaffaa irratti kan argamu. Arsenaaliin qabxii 3n, Liivarpuuliin ammoo qabxii 2 qofaan kan caalamu.